Na dhaggeeffadha. Miidiyaan wahiis ni balleessa, wahiis ni tolcha, ni fokkisaas, ni bareechaas. Biyya takka ni xureessa maqaa, maqaas ni bareecha. Nama tokkos maqaa ni balleessa, ni tolchaas. Waan kana je'eef bilaashii miti, takkaa'uu wahii malee miti. Kaleessa Midir Baaburitti kararratti furmaata sagantaa soomana furiinsaa kan jedhamtu geggeessine bifa bareedduudha. Ulamaanis irratti argamee, nutis irratti argamnee, namoonni adda addaa irratti argamee geggeessine ture. Sheeyxaanni ilma namaa kana karaa mirgaatiinis ittiin dhufaa jedhu. Kheyrii keessaanis namatti ni dhufa sheeyxaanni. Madaakilu sheeyxaan waan jedhanii jira. Qaama sheeyxaanni namatti hin seenu. Waan gaarii fakkeesseeti hamtutti nama geessa. Tooftaa inni ilma namaa ittiin jallisu keessaa takka. Aadam guyyaa jallisuu fedhe nasiihaa yaadeef, toltuu yaadeef, Rabbirra nama isa jaalatu if godhe. Muka kana wanirraa Rabbiin si dhorke as keessatti aangoo zalaalam akka ati hin arganneefi irraa si dhorkee, ani tolaan si yaada, muka kana nyaadhu yoo as keessa turuu feetee je'eeti karaa inni fedhuun itti dhufe jechuudha. Tun xabiyaa sheeyxaanaati. Hogguu akkasii geggeessinee jalbultillee wajjin haasawaa turre, ijoollee waan san irratti itti gaafatamtee waan san geggeessaa turte. Waan hin taane achirratti kan agarsiifne, maqaan Dire Dhawaa akka nu hin banne jechaadhaa turre, dhaamsa kanaan adda kaane. Bifa sanitti raawwannee irraa hogguu baane booda hulaan sheeyxanaa banamtee walitti laaqamee, dhalaa fi dhiirti, dargaggeessi shamarranii fi dargaggoo waliin laaqamee, Dirre Dhawaan tanaahii jee hawaasni wal jalaa nu fuudhee nu haasa'u jira amma. Dirre Dhawaan takkanaatii jedhanii. Hoggaa laala wanni sun faaruu rasuulaa fakkaatti, diin fakkaatti, laakiin deemtee munkaraata geessiti. Waan shari'aan Rabbiin feene geessita. Khaasatan shaharii baatii Ramadaanaa kabajamtuu keessatti jechuudha. Dhaamsa asirraa dabarsuu barbaadu. Maqaa diinitti wanni mataa qabatee deemu ta diin xureessitu. Hawaasa Dirre Dhawaa akka bakka hin buune. Ulamaa Dirre Dhawaa akka bakka hin buune. Warri waan san dalage sun akka matuma isaanii bakka bu'an. Asumaan sagalee ta namni dhaga'ee akka hubatuun barbaada. Isin na wajji jirtan moo ulamoonni kun na wajji jirtan jecha kanarratti? Jirtanii? Waan san akka keessaa qooda hin qabne harka naa ol baasaa. Eeyyee, jazaakumullah khairan. Natabarra, waan sanirraa nuti qulqullii. Dhalaa fi dhiira waliin laaqqattee soomana Rabbiitiin maqaa soomanaatti furuuti waliin dhuftee waan san dalayde san hawaasni Dirree Dhawaa keessa hin jiru, tuutuma waan san dalaydeetutti gaafatamaa amaama taariikh wa amaama Allaahi. Taariikha durattis, fuula Rabbii durattis jechuudha. Tana hanganaan dabarsuu barbaade. Warra soomana qeebalee, maali, soomanee Rabbiin irraa qeebale Rabbiin isin haa godhu. Warra baratee barnoonni fayyadees duniyaa irrattis akhirattis Rabbi isin haa godhu. Warri lafaatii mana kanaa jalarraa haaftanii isin geessan Rabbiin ammallee humna isinii haa dabalu, tawfiiqa Rabbi isinii haa dabalu. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu.